Shamar kapuna gawa tuta afta gifa tuta fin fin nemal tin jah nagan kenya kaba jah bakara na pusta morati sina kaka bujun akam jitu kudina sias dinagde fawa suma biya to kotif par non shura ula na kan kapu tawuni sani hinam mari niga nutis ima par notarati hasa uf kesuma kaba nedi ane tijer kesuma kenya ra university ambot kam barsisan barsisa bonsa tonati. Barsiisaa Boonsa keessummaa Finfinnee Maltimiidiyaa taatanii keessaniitiif maqaa daawwattootaaf hordoftoota miidiyaa keenyaatiin galatoomaan isiniin jedha. Hayyee Adaan isinis warri Finfinnee Maltimiidiyaa carraa kana naa kennu keessaniif guddaa galatooma. Mee gabaabumatti barsiisaa Boonsaan eenyu kanneen jedhaniif gabaabumatti of ibsaame. Gaariidha. Barsiisaa Boonsaan waggootaan 15 darbaniif dhaabbilee barnoota olaanoo biyya kanaa keessatti iddoo adda addaatti nama barsiisaa turedha. Qorannoowwan barnootaa fi tajaajila uummataa irratti nama hirmaataa turedha. Keessaahuu leenjii barsiisotaa irratti hojii gaafan jalqabe eegalee hanga ammaatitti nama hojjetaa jirudha. Yeroo amma kana gargaaraa piroofeesaraa akkasumammoo kaadhimamaa barnoota PhDti. Akkasuma akkasitti deemaa jira. Kaayyoon poolisii barnoota Itoophiyaa maali? Poolisiin barnootaa Itoophiyaa yeroo ammaa kana hojiirra oolee jiru maal fakkaatame? Bareeda. Egaa akkuma beekamu waggaa lamaan sadeen darban kana imaammanni barnootaa biyya kanaa jijjiiramee jira. Yeroo yerootti bara Haayilasillaasee, bara Dargii akkasumas immoo bara bulchiinsa mootummaa FRD kanaa isa asiis immoo yeroo amma keessa jiru kanatti yeroo adda addaatti caasaan barnootaa jijjiiramaa ture. Poolisiin barnootaa jijjiiramaa ture. Poolisiiwwan jijjiiraman kun kaayyoo fi akeeka mataa isaanii qabu. Akka biyyaatitti aims of education yookiin immoo akeeka barnootaa wanta jedhamutu jira. Akeekni sun immoo caccabeetu galma ta'a. Galmi sun immoo caccabeetu gara kaayyootti deema. Egaa gaaffii ati na gaafattee fi akeeka jennee fudhachuu dandeenya yookiin galma barnootaa biyya kanaa jennee fudhachuu dandeenya. Poolisii irratti barraa'ee kan jiru lammii dorgomaa ta'e competent citizen lammii dorgomaa ta'e rakkoo hiikuu danda'u naamusa qabu jaalala biyyaa qabu. Uumuudhaa jedha akeekni barnoota biyya kanaa. Egaa sirri barnoota biyya kanaa yookiin poolisiin barnoota biyya kanaa rakkoolee adda addaa qabaataa ture. Rakkoo sana bifa furuu danda'uun akeekni sun waan kaa'ame fakkaata. Hojiirra oolmansaa hamma waraqaa irratti barreeffame ta'uu dhabus. Poolisii barnootaa kana bifa kanaan itti nu eertaniiti. Qulqullinaa fi babal'ina barnootaa fooyyessuu irratti Itoophiyaan hojiilee akkamii hojjettee jirti? Gaafii bareeda. Wantootni akka gaariitti kaasuun danda'amu jira. Wantoonni immoo akka hudhaa yookiin immoo chaaleenjittis kan jiru. Wantoota akka gaariitti barnoota irratti hojjetaman jedhaman keessa babal'ina dhaabbilee barnootaati. Sadarkaa tokkoffaadhaa hanga dhaabbilee barnoota olaanutitti dhaqqabiinsa yookiin aksesabiliitii irratti hamma ta'e hojjetameera. Manneen barumsaa sadarkaa tokkoffaa hedduun ijaaramaniiru. Kumaataman lakkaa'aman manneen barumsaa sadarkaa lammaffaa. Manneen barumsaa dhaabbilee leenjii yookiin TVT kan jennuun akkasuma immoo yuunivarsiitiiwwan hedduun naannolee biyyattii iddoo adda addaatti ijaaramanii ijoolleen kana dura dhibbaan kumaatamaan mana barumsaa seenanii barataa turan amma sadarkaa kumaatamaatti miliyoonaatti lakkoofsi barattootaa ol guddateera. Dhaqqabiinsi barnootaa baadiyyaa magaalatti kan magaalatti qofa danga'ee ture. Dhaqqabiinsi isaa baadiyyaattis babal'achuu wantoonni agarsiisan jiru. Hirmaannaa shamarranii fi dhiiraa yoo ilaalle kan durirra fooyyeen akka jiru ni agarsiisa.
kanaf sadarka adda adda titti irmannan qaama miidhamtoota kan durirra amma xiqqoo fooyya'uusa wantoonni agarsiisan jiru. Physical accessibility yookiin immoo dhaqqabiinsi manneen barumsaa ijaaruu kuni istaandardii barnootaa addunyaan kaa'ate yookiin biyyi kaa'atteen illee wal gituu dhabu garuu accessibility yookiin babal'inni jiraachuusaa wantoonni agarsiisan jiru. Akkasuma immoo wantoonni gurguddoon hudhaa ta'an kan irratti hojjetamuu barbaadan yoo gaafin keenya lammaffaa kallattii sanitti kan deemu ta'e wantoonni hudhaa ta'an immoo barnoota biyya kanaa hudhanii jiranis bifuma sanaan jiru jechaadha. Kanaaf dhaqqabiinsaa fi babal'ina laalchisee kaarikilamii yookiin sirna barnootaa daayiversifaayi gochuu laalchisee poolisii barnootaa dur tokkotu jira amma sadarkaa barnootaati irratti hundaa'uudhaan poolisii barnootaa dhaabbilee olaanoo poolisii barnootaa isaa gadi jiranii jedhamee poolisii barnootaa TVT jedhamee adda adda qoqqoodamee accessibility isaati irratti babal'isuu irratti caasaa isaatiis bulchiinsa isaatiis bifuma sanaan babal'isuu irratti bajata isaaf malus dabalaa deemu irratti fooyya'insi jira. Hanqinoonni booda kaafnu akkuma jiran ta'anii jechuudha. Kanumaan ol qabsiisne babal'isa barnootaa kana irratti akkuma isin amma kaastanii manneen barnootaa bakka hedduutti ijaaramanii jiru. Haa ta'uyyuu malee babal'ina barnootaa kana waliin immoo wal qabatee hanguma manni barnootaa babal'atan kana wantoonni baruuf barsiisuuf haala mijaa'oo uuman qulqullina barnootaa eegan irratti immoo hanqinni jiraa kan jedhamu. Sirriidha. Mee akkamittiin ilaaltu isin? Baay'ee gaariidha. Kun gaafii baay'ee irratti mari'atamuu qabu. Akka miidiyaatittis ta'ee qaamni dhimmi ilaallatu hundi xiyyeeffannoo kennee fi waan kanarratti marii gadi fagoo gochuun rakkoo guddaa waan ta'ee jiruuf biyya kanatti ajandaa miidiyaa ta'uun ajandaa qaamolee dhimmi ilaallatu ta'uun barbaachisaadha. Waan yerooti waan fardiidha jechaadha. Jaarraa kana keessa teenyee rakkoo barnoota kennuu wajjin wal qabatan kan uumamuu malle yeroo ammaa kanatti kan uumamaa jiran hedduutu jiru. Isaan keessaa muraasa yoon sii kaase rakkoo ijoodha kan jedhaman tokko rakkina qulqullinaati. Accessibility irratti ammi ta'e hojjetameera. Kwaalitii irratti rakkoo hamaatu jira. Yeroo baay'ee seenaariyoon biyya kana keessatti barame jira. Fakkeenyaaf nuti warri yuunivarsiitii jirru warra haayiskuulii yookiin warra sadarkaa lammaffaa komanna. Warri sadarkaa lammaffaa jiru immoo warra sadarkaa tokkoffaatu komata. Dubbiin viishees sarkilii uumeeti, amartee rakkoo uumeeti, walqabatee rakkoo hamaa keessa lixee jechaadha. Maalinni kuni barattoonni dargaggoonni yeroo ammaa kana yuunivarsiitii galaa jiranii rakkina qulqullina barnootaa qabu. Kanaaf nuti warra yuunivarsiitii jirru barsiisota warra sadarkaa lammaffaatu seeraan ijoollee barsiisee nutti erguu dide nama maqaa barreessuu hin dandeenye nama barnoota qayyabatuu hin dandeenye nutti erganne jenneet warra sadarkaa lammaffaa qabanna. Warri sadarkaa lammaffaa immoo lakki rakkoon kun kan uumame yeroo oolmaa daa'immanii baratanii kindargaartanii irratti sadarkaa tokkoffaa irratti nuti warri haayiskuulii yookiin warri sadarkaa lammaffaa attamitti rakkoo kana furuu dandeenya jennaan naannee warri sadarkaa lammaffaa warri sadarkaa tokkoffaatis immoo deebisanii haalli itti yuunivarsiitii qeeqamtu jira. Nuun akkamitti ijoollee sadarkaa tokkoffaatti lammaffaatti bifa adda ta'een leenjisuu dandeenya? Nuunoo kan leenjine isiniini warra yuunivarsiitiitiin leenjine waan addaa waan gadi buufnu eessaafinna? Yuunivarsiitii biyya keenyaa fakkaanna nullee warri piraayimarii iskuulii barsiisnu warri sekondarii iskuulii barsiisnu jedhanii walitti qabuun kun jira. Maal siin jechuufanii rakkoo hamaatu jira qulqullina barnootaa wal qabatee biyyattiin kallattii kufaatii hamaarra jirti. Akkuma beekamu barnoonni bu'uura waa hundaati. Barnoonni hin qajeelle taanaan wanti hundi hin qajeelu, qonni hin qajeelu, tajaajilli fayyaa hin qajeelu. Ogummaa adda addaa keessa seennee odeeffannoowwan bahan artikiloota maxxanfaman yoo ilaalle sababa qulqullina dhabuu barnootaatirra hakimoonni keenya uummata keenya fayyisuurra naaffessuu ajjeesuu yookiin immoo kwaalitii barbaadamuun hojjechuu dhiisuun riippoortiin akkanaa baay'inaan gabaafamaa jira. Injiinaroonni keenya
karaa ijaaru mana ijaaru irratti qulqullinni isaan agarsiisan akkasuma rakkoodhaaf saaxilameera. Kana jechuun hakiima hunda jechuu miti, injinara hunda jechuu miti. Garuu bu'aan sirri barnootaa kun fide waanuma tokko tokkos eeruufanii barsiisota keenya yoo ilaalte barataa komata malee we are blaming the victim. Silaa akka barsiisatitti nama hin dandeenye sana dandeessisnee mul'isuu ture. Kan nurraa eegamu akkaataa inni itti gahoomu isarra fooyyofnee sana gochuu dandeenye ture. Garuu haalli leenjii keenyaa, haalli jireenya barsiisotaa, qophiin barsiisonni, hamileen barsiisonni ogummaa isaanii keessatti qaban rakkoodha. Kanaaf barsiisonni illee gama isaaniitiin hammarraa eegamu akkuma ogummaa biraa hojjetaa hin jiran jedhee haalli jedhu ni jiraata. Qonna irrattis akkasuma ogummaa qonnaatiin seenaa dipaartimentii qonnaa adda addaa egaa qabaannee biyya kana keessatti waggaa 100 ol lakkoofsisneerra. Garuu jireenya qotee bulaa keenyaa jijjiiran jiru. Kanaaf maali dogoggorri sirna barnootaa keenya keessatti wanti jedhu kuni waan fardii hayyoonni dhimmi ilaallatullee irratti haasa'aa jiranii jechaadha. Kanaaf hayyoonni barnootarra jiran maal jedhu biyya tokko kuffisuu balleessuu yoo barbaadde qulqullina barnootaa balleessi. Abbaa alangaa isaanii, abbaa seeraa isaaniitiitu matta'aa nyaatee uummata isaa dararama. Injiinara isaaniitiitu mana seeran, karaa seeran, ijaarsa adda addaa seeran ijaaruu didee qabeenya isaanii qisaasessa. Hakiima isaaniitiitu uummata isaa fixaa. Akkuma ogummaa isaaniitiitti akkasitti kaa'u jechaadha. Kanaaf wanti biyya kana keessatti ta'aa jiru akkas fakkaata ijaa qulqullina barnootaatiin yoo ilaalte jechaadha. Kanaaf qulqullinni barnootaa rakkoo ijoo biyya kanaa akka mootummaatiitti illee irratti hojjetama jedhamee adda dureedhaan kan irratti karoorfame fakkaata jechaadha. Amma barbaadamus hojjetamuu dhabu. Kan biraa ammayyuu accessibility rakkina biraati. Dhaqqabiinsi fooyya'iinsi haa jiraatu malee sirnoota birootirraa fooyya'iinsi haa jiraatu malee ammayyuu hamma barbaadamu barnoonni lammii hunda hin qaqqabne. Egaa biyyi keenya bara 1990 akka lakkoofsa faranjiitirraa eegaltee ilaa hanga bara amma keessa jirru kanaatti waliigalteewwan adda addaa mallatteessiteerti. Lammiilee hunda barumsa qaqqabsiisuuf jechaadha. Garuu yeroo ammaa kana yoo fudhatte akka fakkeenyaatti barumsi biyya keenyatti hamma barbaadamu dhaqqabu dhiisuu isaa fakkeenyi fudhachuu dandeenyu qaama miidhamtoota otoo fudhatte children with disability parsantii naannoo namni qaama miidhamaa ta'e akka WHO jedhutti biyya kanatti parsantii 17.6 uummanni biyya keenyaa miliyoona 100 fi isaa oloo ta'e naannoo miliyoona 17.18 namni qaama miidhamaa biyya kana jira jechuudha. Achi keessaa namni carraa barnootaa argate parsantii 10 hin caalu. Piraayimarii iskuuliitti parsantii 10, sakandarii iskuuliitti yookiin sadarkaa lammaffaatti parsantii 3, yuunivarsiitiitti parsantii 2.3, oolmaa daa'immanii yookiin kindargaartaniitti parsantii 2.3. Walitti hidhaatee abeerajii isaa obaaftee 100 keessaa namni qaama miidhamaa ta'e, namni fedhii addaa qabu yookiin deeggarsa addaa qabu, rakkoo adda addaa qabu biyya kana keessatti parsantii 100 keessaa 90 tajaajila argachaa hin jiru. Ijoolleen kumaan. Asirratti barsiisaa Boonsa, Itoophiyaa keessa istiraateejiin barnootaa hunda hammachiisaa ta'e kan qophaa'ee jiraa? Baay'ee gaariidha. Isuma wal qabsiiseen itti sii dhufa chaalenjota kana wajji wal qabsiise. Dhaqqabiinsi rakkoo lammataati siin jedheeraa. Kan biraa rigid kariikilam. Kariikilamiin nuti hordofnu goggogaadha. Fileeksibiliitiin qabu hirmaachisaa miti. Yeroo baay'ee biyya alaatirraa koppii ta'ee dhufa. Qonna wajjin kan wal qabu yookiin biyyoota baafagoorraa yookiin biyya Awurooppaa adda addaarraa biyya Ameerikaarraa sirriitti seenaa barnoota biyya keenyaa iyyuu seenaa barnoota biyya alaatiin haalli wal fakkaatu ni jiraata. Kan biraa rakkoo guddaadha yookiin hudhaa guddaadha jedhee kanaan gaafii keettan sii dhufa. Kanaan kaasu hanna namni ol guddattoonni keenyaa naamusa qormaataa cabeeraa akkaataan itti qormaanni biyyoolessaa kennamu, qormaanni dareetti kennamu, ahanni biyya itti aadaa ta'aa dhufedha barnoota keessatti. Dhaloonni pilaajaariizimii balaaleffachuu qabu. Dhaabbilee barnootaa keessatti hanni aadaa ta'ee sirni kana jajjabeessu illee naannolee keessa jiraachuun hudhaa biraati. Kan biraa hoggansa. Hoggansi barnootaa biyya kanaa more of siyaasan dhuunfatama. Namoota siyaasaatiin dhuunfatama. Ogeeyyiidhaan miti barnoonni kan hogganamu. Inni kun rakkoo biraati keessa nu galchee. Kan biraa relevansii yookiin immoo kariikilamiin qophaa'u haala jireenyaa haala qabatamaa rakkoo uummata kanaa wajjin kan walitti hidhata qabaate miti.
kan bra resource da yonkin qabeñe lechellon berno teframa demu bayinan de gerse biya ala tiradufa de gerse ga biya ala gafa dabate ojin berno ta bayin dabate da babalisun qulqulun ratto jechun ya alin to koto kan ta sifamu de gerse biya ala tirra argamuni suni ankena lechello gudan jiracho gersisa kan bra rakine training idi yonkin mo lenjin bersisota more of theory oriented practicing kabu sirri berno ta sani ero kopau dulang kopa zaman cahdan kopa koping gua dame bifa berbadamu ni entah siapa mu kamera kan nama kat disisi biar kenyang kita tiro makanan huda huda kente data sering income information management system ini berlalu terlalu terjuru bayar lafad malra esa kenyang kan jadu tilma man nama ni bayar nasa amale gabas ni dia tu gabas sesuatu fakanya tu konsi kasar sering tiro kenyang tu bayar fakanya fi biota alara dekar sa dada abling kenan sababa gabasa sowa ke nyargani fandi nuror katani be sadarka biyatti malif fakenya enrollment rates gafata 100% 100 plus jirani wani gabasanif gabasa rat aha akastarani ma rakoda kab insan kab dani jolle hunda gara mana barum safi dani wori rakko sinchalu kab jira wante jirani gabasa sowa warakarati barrai ilaludan faranjin duri dor katiyechan halli kuni rakko gudda biye kenye kesetti umamajiruda gara gathi keti titi on debe roadmap ni onkin education ni wannin barnota imamanni barnota unda hammatote inclusive education roadmap kabna yali sa tasi famira yali tasi famira garu inclusive da nam gunda hirmachise koppaye kanjedu suni nati fakkat mali fi anaya road map biye kana ko pae gafarati mariada jidan bersisoni road map sana ko pae sudaf ode fano sasabu daf wan sana ratir matan oto data na har kasani jirui road mapin ko pae dume mari daf kanu fi ate chat dibeti adadature barasa anaya dada ugala mo gasa lamadura sadidura road mapin haran ko ne ro ko pau ragam funan neon warka jira galten nanole addadara waya rakko barnota walitti qabame nuno sinar walakkatu kenne male walakkan inkenni ne ke saho nanno oromia tibatti qamli dimilalu hundi fakenya biro barnota oromia wajralim barnota nanno magala anale hayoni university addadda ke setti dimma kan hojjechu daf ergama addadda fudatan ragani sanar ka jiru oto fudatame galte te inkin daini wanti sun dume jedame desk review ngodame yonkin mo biru mata ani ojitani kani gadi bahe jeccada kanaf desk review staw wangari wanka bukaba ammo qabatamadan lafarat rakko barnota wal qabate ummani kinya qabu bifa furudan dawun ko presidentin danda matru hirmach sumansa dangada warakarat garu antoni barran jiru yechu na mandesa inclusively ko pai yechu garu na mandesa shishu tol barno tar match sate kana ko jiro ol tudaf tar kan fi wala kamitu fuda tamu kabar ba ya gari to ko fa wanti biya kana to jetam imamata barno ta tini ata u sirna barno ta curriculumi ha ta u lenji ko pai su ha ta u dula no jetam ko ugesa to jechu kaba fandi wai wan argamef kitaba barata haruma kate jijiru kitaba barsisa haruma kate jijiru wanun duma biya fandi si kenu sanarra kopi gochun ada teera biya kana kesetti hojin akasit to sonta dakka ani bekutti fi mutannon wan mari acha jiru ra wan arga jiru ra qoratamet rakkom biya kana ugesan tasgabbae barno to wajji wal qabate mali ogeyin barnota adda ratir matani debating godame fakenya fama road map boda kitabota curriculum wonji jirame walqabate higher education kesetti course onni kudashan identified tari turan aka freshman course itakakenama garu course fakenya course senarat history rat walingal debatable tur akkasuma wantoni barnota rat debatable tanjur ratti marianne kan hayoni barnota biya kana kallatti kawo qabal kadre siyasati no sontane ogeisa barnota tin yo hogana memale ojin barnota fo yesun bayra kisara ideyada kanaf inni guddan
ogeyyi barnootaatiin hojjetamuudha. Inni lammata itti karoorfannee akka beeknutti haala qabatamaa biyya keenyaa irratti hundaa'ee osoo hin taane foreen donation driven poolisiidha yookiin immoo deeggarsa alaa dhufurratti hundaa'ameeti wanti hundi kan dalagamu. Kanatu hojiirra oolmaa isaati irrattis gaafa dhufte ariitiidhaan hojjetame waan ta'eef amma fakkeenya salphuma tokkoon sii kaase walga'ii wayii waamamta randomlii yookiin immoo qaama barbaadan waamu dorgommiin hin jiru maalin hin jiru ulaagatti irratti hundaa'ee waamuu hin jiru hin waamamta yookiin bishooftu adaama finfinneetti waamuu dandeessa. Torban tokko keessatti poolisiidhaan jedhamta yookiin immoo kariikilamii qopheessi jedhamta rifiransi qabattee hin deemne maaliif akka deemtu quban qabdu waan baay'een biyya kana keessatti akkanatti hojjetama. Sirri barnootaa kitaabni barataa akkanatti jijjiiramu asii maali iddoo magaalaa adda addaa si geessanii taa'ee kitaaba barreessisiin jiru rifiransiin hin jiru intarneetiin hin jiru maaliin hin jiru akkanatti torban tokko keessatti torban lama keessatti hariitiidhaan hojjetameeti wanti baay'een hojiirra oolmaa isaati irrattis qulqullina dhabaa jijjiirama barbaadamu sanas kan fiduu dadhabeef isa kanaaf jechaadha. Kanaaf haala beekumsa xabboo yookiin immoo indijiinees noolojii keenya guddisuu danda'uun nuti amma lama dhabitaan yookiin kan biyya keenyaatti nafne yookiin akka biyyoota warra guddatanii kan isaanii guutuutti fudhannee addaatti goone itti deemuu hin dandeenye achiis waan ta'een butannaa asiis kan keenya seerawwan hin goone akkanatti walakkaa kana jira sirri barnoota keenyaas hojmaanni keenyaas akkana ta'e. Kan biraa yeroo gabaabaatti waan sirratu miti rakkoon barnootaa. Irratti xiyyeeffatanii istiraatejikaalii waggaa dheeraadhaaf amma rakkoon amma uumame kun minimum waggaa 30 nuusa jaarraa maal fudhachuu danda'a jijjiiramuudhaaf waggaa 45 fudhachuu danda'a. Istiraatejikaalii akkanatti yaaduutu hojjechuutu namarraa eegama malee duulan zamachaadhaan waan hundaa waan barnootaa jijjiiranii anamma dura ture maal rakkina qaba maaltu fooyya'uu qaba jedhamee xiinxalli gahaan otoo hin taasifamiin hanbiraa dhufee irraan wanni ta'a kan dura jiru duwwaadhaan baay'ataa. Adeemsa akkanaatiitu fooyya'uu qaba imaammata barnootaa hunda hammachiise rakkoo hundaa fure ittiin gochuudhaaf. Kan biraa wantoonni barnoota irratti dhiibbaa qaban naashinaalii rakkoon siyaasaa rakkoon tasgabbii dhabuun jiru kun barnoota irrattis dhiibbaa qaba. Kenniinsa barnootaa irrattis dhiibbaa qaba. Fakkeenyaaf barnoonni tokko akkamitti akka kennamuu qabu sirni barnootaa akkamitti akka qophaa'uu qabu imaammanni barnootaa akkamitti akka fooyya'uu qabu. Namoota siyaasaan dhuunfatamantu murtoo kenna malee ogeeyyii barnootaatiin qoratameeti miti. Kanaaf fooyya'iinsi yoo barbaadame gama sanaan bifa saayinsawaa ta'een hojjetamuu qaba ilaalcha jedhuun qaba. Kenniinsa qormaata biyyoolessaa ilaalchisuudhaan waan qormaanni biyyoolessaa koodii 4 kennamaa amma inni dabaluunsaa hin dubbatama. Qulqullina barnootaa hanna hir'isuu waliin. Walqabsiistanii akkamiin ilaaltu kana? Baay'ee gaariidha. Amma rakkoo hin ta'e biyya kana keessatti nama rakkoo uumutu si waliin furmaata barbaada. Rakkoo guddaa kan ta'e waan hunda keessatti namni rakkoo uume namni waa si dhosse waan dhokkate si waliin barbaada hin argattu. Rakkoo guddaa kan ta'e kenniinsa qormaatatiin walqabatee qulqullina qormaatatiin walqabatee jireenya barsiisotaatiin walqabatee amma barri. Dhugaa dubbachuudhaaf dhaabbilee barnootaa dhiyeessaa jira namni biyya kana keessatti. Jireenyi barsiisaa waan fooyya'ee hin jirreef harka afaanitti akkamitti handutu maawus akkamitti akka jiraatu har'a akkamitti akka bulu yaadaa jira malee barsiisan waa'ee nyaatee bulu waa'ee uffata isaa waa'ee kophee jijjiirachuu yaadaa jira malee barsiisan hamma kutaalee hojii biroodhaaf xiyyeeffannoon kenname barnootaaf. Jireenya barsiisaaf xiyyeeffannoon otoo kennamin qulqullina barnootaa fiduu dandeessu hanna hambisuu dandeessu. Hanna nan hambisa otoo itti barsiisan otoo beela'u jireenyi isaa tiraanispoortii waan kanfalu otoo dhabu barataatu mataa kennee barsiisan akka hanna sanan eegne godhaa bare humna maallaqaatiin. Barsiisaa bilbila bitee tiraanispoortii kanfalee caasaan barnootaa immoo sana hoggansi barnootaa sana kutaalee adda addaa jiru caasaalee sadarkaa adda addaa jiru immoo kana deeggara. Fakkeenyaaf aanaan magaalli kun magaala kana caalee iskoorii ijoolleen fiddu walirraa hattee kana kan riippoortir ta'u malee
ijoolleen sun akkamitti qormaata san qoramtee fidde qabxii kan jedhu qulqullina isaati irratti yoo xiyyeeffattee hin fedhu hoggansi si bira jiru sun hin fedhu. Kanaaf rakkoo kana ofumaa fuumanii isin jechuufan caasaan mootummaa jireenya barsiisaa gadi qabuudhaan haalli mijataan uumamee barataa bifa gahumsa qabuun barsiisan humna isaa fayyadamee qophaa'ee akka hin barsiifne haala badaa kana kan uume sirna amma jiru kanadha. Kenniinsa qormaataa qofarratti xiyyeeffattee barataa guyyaa sana qofa eegdee qulqullina barnootaa eegsisuun hin danda'amu rakkisaadha jedhee yaada. Yuunivarsiitii keessatti kennuun iddoo qormaanni itti kennamu jijjiirtee kennuun yeroodhaaf furmaata sitti fakkaachuu danda'ata. Garuu yuunivarsiitii keessa maaltu jira? Yuunivarsiitii keessa hanni hin jiru. Barataa haayiskuulitti qoramuu qabu yuunivarsiitii sababa geessiteef fiizikaalii sababa iddoo jijjiirteef. Mentaalitiin hannaa sun hir'ata amantaa jedhu hin qaban. Attitiyuudiin nuti hannaaf qabnu, pilaajaarizimiif qabnu dhaloota wajjin wal qabsiifnee rakkoolee faaktoroota isaan wal qabatan yoo furre gara qulqullina barnootaatti deemna malee teeknikaalii akkaataa amma jettee yuunivarsiitiitti qormaata kana kennuun waan tokko tokko fiizikaalii hamma haala sanatti baranitti ittiin gochuu danda'a ta'a. Garuu this is not asirratti barattoota kanaa. Naannoo qe'ee isaaniitti fuudhanii yuunivarsiitiitti geessanii qoruun mataan isaa xiinsammuu barataa irratti naannoo itti jijjiiramuu irratti haalli qilleensaa wantoonni biroon isaa waliin wal qabatanii dhufan barattoota irratti dhiibbaan qabaatu wanti kun immoo. Sirriitti qabaata. Anis isumaan jechaa jira. Fiizikaalii iddoodhaa iddootti nama geessuun sababa faaktoroota baay'eetu jiru kan tarreessiteen fiixne amma. Fakkeenyaaf. Ho'iinsi siyaasaa yookiin haalli rakkoon biyya sababa adda addaatiin uumame keessa jirtu amma asii iddoo biraa deemee asii fakkeenyaaf anan jiru ambo. Dabra biraan deemee qorama otoo ittiin barataan qormaata itti hafuu wayya malee deemee qoramu. Kiiloomeetira 200 hin guunne keessatti hin socho'u jechaadha. Naannuma Finfinnee kanattu haalli jiru akkasi. Barataa dabra biraan iddoo biraa dhaqee qorame yoo ittiin naqamte yookiin ambo dhaqee qorame ittiin konfartiin ittiin dhagahamu. Kana kan uume haala yeroo amma keessa jirru kanadha. Kanaaf amma. Teeknikaalii qormaatuma san kennuu fiizikaalii dirqisiisuu irratti malee haala siyaasaa xiinxalanii xiinsammuu yookiin saayikooloojii barattootaa xiinxalanii fiizikaalii amma barataan adolescentiin dargaggeessa haayiskuulii jiru kuni yuunivarsiitii deemuun adjastimentiin achi jiru namoonni qormaata san kennan amma fakkeenyaaf akkaan dhagahaa jirutti yuunivarsiitii keessa itootaanii kan filamaa jiru barsiisonni ijoollee kana barsiisaa turan wal keessa illee otoo godhan akkuma ta'e warra haayiskuulis barsiisu yuunivarsiitiis barsiisu baalaansi godha. Yuunivarsiitiin amma. Hundumtuu naannoo isaa fakkaata. Maaliif haalli siyaasaa biyya kana keessa jiru namni hundi qeeqee isaatti akka galu dhibbaa waan taasisaa tureef dhalataa naannoo kibbaa yookiin naannoo Oromiyaa ta'ee kan Bahardaar jiru yookiin Maqalee jiru hin jiru jechuu dandeessa amma. Kan iddoo biraas akkanu. Kanaaf yuunivarsiitiin inkiluusiiv seetiingidhaa istaafii hundatu jira. Hannatu itti eegama haalli jedhu suni baay'ee waan hojjetu natti fakkaatu. Garuummoo waan yaalamee hin beekne waan ta'eef. Yaalanii akkuma qorannootiitti akkuma eksperimentiitti fudhatanii galtee godhachuun hin danda'ama dhee yaada malee kun furmaata hin taa'edha yaadoon akka kootti. Gara xumuraatti dhufne barsiisaa Boonsaa yeroo ammaa kana walitti bu'iinsa biyya kana keessa jiru barattoonni hedduun qe'ee isaan irraati buqqa'anii godaananii bakka adda addaa keessa qubatanii jiru. Akkuma beekamu immoo ji'i fulbaanaa kun ji'atti. Barnooti eegaluudha. Kanaa waliin ol qabatee akka naannoottis akka biyyaattis barattoota qe'ee isaaniirraa buqqa'anii mana barnootaarraa fagaatanii jiran kanaaf maaltu ta'uu qaba? Bifa kamiin gargaaramuu danda'u? Gama kenniinsa barnootaan xiinsammuu barattootaan maaltu hojjetamuu qaba? Isadhan gabaabsaatii nuu kaasame. Baay'ee gaariidha. Gaafii baay'ee gaarii kaafte dhaabbilee barnootaa keessatti bifa walitti fufiinsa ta'e dhugaa sadeen arfan kana kan nu mudataa jiru maal inni ijoolleen hawaasa daayiversifaayid ta'erraa dhaqanii yuunivarsiitii baratu. Ijoolleen daayiversifaayid ta'an kun yuunivarsiitiitti ramadamanii mootummaan pileesimentii yeroo hojjetu wal keessa godhee hojjeta. Istaafiin yuunivarsiitii keessa jiru garuu homojiinitiidha. Homojiinees istaafiitu jira. Istaafii wal fakkaatutu jira. Eessa yoo deemte amma parsantii 90% nama wal fakkaatu nama afaan tokko aadaa wal fakkaatu hordofutu yuunivarsiitii wanni jedhu sana hin madaalu jechaadha staaf kompoozishinii isaa. Kanaaf barataan gaafa dhaqee lakkoofsaati lama. Asii gaafa ati Bahardaaritti ergitu barataan asii deemu
afan amarifan dan daute afan amarifa dan damunsa yakati tayet ila lama cha da citi barsi sa ci jursan bratti iddo bras falla kana akan mata udanda kana fi ijolle rakko hettuf saati lamani barnota kutani dable barnota umfa kana naka rift valley rambe iddo dadda titi basi mata sani kam falani hal itti baracha jiran nejira ta cha furman ni kuni kan dufu dandau hali ramaddi versus barattota university rakko amma biye ke setti umame ilalcha ke sagalche intane tanan baratani dotti ramadametti psychologically physically lupu sayu dabe foko ira darbatame ajefama barnota in ordufa niyedu bayuma infakatu kanaf wansa one inclusively inclusively ratto jitame rakko biya furamu male rakina kana furun dandesu hala qabatama jollen kee sarturatti undaudan nanno san jiranit halitti baratan yomi jaymale dirqidan jollen geefamani deebya jiran jiru ero deebyan ummo halim jaamti mila wardi deebyan jiru meesha sani dokumenti sani gatani wardi deebyan baladaddatif kan saati laman kararatti daga jirra jollen hala kasi umama ture umama sira kanaf ibo demun kuni dirki dan waldi bani demun kuni furmata inta yede yar dor gaggabi yekanati fi inclusively garita ame wala mantan jirate diversity management idaf positive attitude jirate yo ratto jetami male amma diversity negatively lala kan ki yar kan ketu chala walin jecha bi yekan kesetti namni wal fakkat university kesetti waliti kabame nama addada diversified baratate ni barsi saychun baye ul fata kuni rakko itmafufu yede ya da wan yero gaba ke setti furamu natin fakkatu aye isa male amma tibana rakko siyasa nanu walla gaba ke settu mamen namoti kumatam heddutan daiman heddutan qef qabinyira buqani bakka dadda ke su kubatani jiru me baratto takan gama barnota sanin hala sanin tidafani debiani barnoota saani hordofu danda'an xiinsammuudhaanis barattooti kun akka isaan hin miidhamneef deeggarsi kennamuu fi qabadee yaadaan akka dhuunfaattis sanarratti maaltu hojjetamuu qabaa? Mootummaan maaltu ta'uu qabaa? Gama hayyootaan maaltu ta'uu qabaa? Gama abboota qabeenyaan maaltu ta'uu qabaa? Akka hawaasaatti immoo maaltu ta'uu qabaa? Eenyurraa maaltu eegama? Baay'ee gaariidha. Egaa bukkaawwan egaa baha oromiyaa hararge irraa eegalee bara waggaa afur dura hanga ammaatitti caalee itti cimee deeme malee ammammaa wal buqqisuu wal bubuqqa'uun dhumuun aadaa ta'aa dhufe namni duunis humaa fakkaachaa jiru kana keessa immoo heddummina kan qabu ijoollee dargaggoota hawwan haala kana keessatti barnoota wajji wal qabate wanti ani jechuu danda'u emergency education akkaataa itti haala rakkoo iddoo rakkoon jiru kana keessatti barnoonni itti kennamuu danda'u mijeessuun hin danda'ama. Fakkeenyaaf mootummaan qooda mataasaa qaba. NGO'n qooda mataasaa qaba. NGO'wwan kanarratti illee hojjechaa jiran nan beekan naannoo Somaalee Oromiyaa yeroo ammaa kana rakkuma kanaan wajji wal qabate education in emergency place jedhanii piroogiraamii sagantaa qopheeffatanii haalli itti socho'an kana keessa maaltu jira? Xiinsammuurratti guidance and counseling ijoolleen akka tasgabbooftee xiinsammuu ijoollee waan biyya kana keessatti silaa wanti ta'aa jiru waan silaa sammuu ijoolleetitti agarsiisuu hin qabne fiilmii lafarratti hin uumame ta'ee yaadnetu. Waan horrible ta'e waan adda addaatu sammuu ijoollee fuuldura ta'aa jira. Kanaaf traumaan kun akka isaan rakkoo biraatiif hin saaxille akkaataa itti tajaajila gorsaa argatan guidance and counseling service akka isaan itti argatan akkaataa itti tasgabbaa'anii gara barnootaatti rakkina keessa jiran kana irraa gara barnootaatti akkaataa isaan itti xiyyeeffatan hayyoonni hojjechuu danda'u mootummaa fi dhaabbilee NGO wajjin. Rakkinni biyya kanaa wal xaxaa waan ta'eef kun yeroof furmaata ta'uu danda'a malee long lasting wanni ta'uu hin danda'u
kunimo hala qabatama guutu biyya wajji wal qabata waan ta'eef haalli qabatama guutu biyya hin fooyyofne taanaan ammas dargaggeenyi keenya dhumuun barnootarraa ari'amuun barrachuu dhaqanii ajjeefamuun rakkoo adda addaa rakkoo xiinsammuu rakkoo lubbuu hirrina qaama adda addaatiif saaxilamuun kun itti dabalaa deema jedhee yaada garuu yeroodhaaf furmaata kana seetil gochuuf ogeeyyiin barnoota akkaataa itti qophaa'u special curriculumiin accelerated bifa ta'een bifa ariitii qabuun akkaataa itti koorsii cover gochuu waan baratan sana cover gochuu danda'an psychological supportiin educational supportiin material supportiin uummata buqqaan kanaaf bakka buqqaanitti akkaataa itti qaqqabuu danda'u mootummaa fi qaamolee miti mootummaan fi hayyoota keenya qabatanii ogeeyyii qabatanii hojjetamuu hin danda'a jedhee yaada. Ayyee gargaara piroofeesaraa barsiisaa Boonsa turtii waliin qabaanneef guddaa galatamoon jedha. Isin illee warri Finfinnee Maltii Miidiyaa carraa kana nu kennitanii dhimma barnoota irratti yaada keenya hiruu danda'uuf carraa nu laattaniif ulfina argadhaa. Ayyee egaan hordoftootaaf daawwattoota Finfinnee Maltii Miidiyaa. Turtiin keessummaa keenya waliin qabaanne kana fakkaata ture waan nu hordofaniif guddaa galatoomaa.